Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashammar kafuun jaalatamtootaaf kabajamtoota uummata Oromoo jirtu baga jiraattan isiniin jecha har'allee kinootee masawarqii kirrii jechuudha. Namoonni baay'een na gaafataa turtanii qarra qabadhee isinii dhufee jira jechuudha. Masawarqii kirrii baay'ee bareedaa ta'e jechuudha. Diizaayiniin isiillee baay'ee layyatti ka jedhi ka baay'ee tokko bareedu jechuudha. Gatiin isii masawarqiin kirrii kun guddoodhaallee kaawwan biratti yoo ilaaltan argaa jirtanii gatiin isiillee birrii 5,000 namoota bitachuu barbaadanii 5,000 jechuudha. Guddoodhaallee taawwan biratti illee kinoo argaa jirtanii taawwan caaltillee gatiin isii birrii 5,000 namoonni bitachuu barbaadan gamanumaan bitachuu hin dandeettan isiniin jedha. Amooyyuu meeshaa naannoo isin barbaadanii fi gara isin barbaadan guutuu isiniif geessa jechuudha. Ani ka jiraadhu Shaashamannedha. Lakkoofsi bilbilaa kiyya Duwwaa 972 Duwwaa 25 19 jechuudha. Telegiraamiilleen, iimoolleen, waasaappiilleen, daayirektiilleen kanuma hojjeta jechuudha. Inni biraa ammoo safeediidha. Safeedii baay'ee babbareedduu fi baay'ee nama hawwattu jechuudha. Ka ajaa'ibaa taate jechuudha. As keessa argattanii namoonni bitachuu barbaadan akkana fakkaatti. Safeedii baay'ee babbareedduudha. Gatiin isii tokkuma jechuudha. Birrii 400 baay'ee tokko bareeddi. Maal kana qofaa miti masoobii daabboo jechuudha. Sharkaarii jechuudha. Akkana fakkaatti baay'ee ka ija nama hawwattu jechuudha. Baay'ee takka bareeddu. Akkuma isin beektan meeshaan zamoona kana dabalaa jira jechuudha. Amma bakka maraayyuu birraan wal fakkaatee waan bareedaa jiruuf meeshaan haala malee dabalee jira. Kaleessa yoo meeshaa bituyyuu baay'ee tokko dabala jechuudha. Sababa saniifiyyuu isinillee namoonni meeshaa bitachuu barbaadan daddafaa bitadhaa isiniin jedha. Osoo meeshaan gatiin isaa isinitti hin dabalini fakkeenyaaf gatiin meeshaa yoo dabalee yeroo hin daballe san yoo bitatan meeshaa baay'ee irratti ka irraa argatan suni ka irraa namaa qannasu suni wanta wayii xiqqaatullee waan wayii namaa bita jechuudha. Yeroo waddade ammoo akkasuma gatiin isaa dabalaa deema. Yeroo dabale akkasuma gatiin isaa dabalaa deema daddafaa bitadhaa isiniin jedha. Safeedii baay'ee babbareeddu taate jechuudha. Kirriitiin ta'ee kaaniin ta'ee birrii 400 jechuudha. Baay'ee tokko babbareeddi. Inni biraallee daanteliillee yoo barbaadan masoobii ashkarkaariillee masoobiin haga 2,000 1,700 akkasuma jira jechuudha. Haga 1,800 jira jechuudha. Dabaluu danda'a isin jalaa daddafaa bitadhaa isiniin jedha. Maashaallah baay'ee tokko babbareeda. Masoobiin daabboo haga 2,000 1,800 akkasii jira jechuudha. Daddafaatii bitadhaa isiniin jedha. Safeediin ka kirriillee ta'e ka kirriitiin dhiifamnarra ta'a ka madaabaraa ta'e ka wiixaa ta'e birrii 400 jechuudha. Daanteliilleen akkuma isin beektanii tanaan durallee isiniif hojjedhee jira. Ammallee asirratti namoonni na gaafachuu barbaadan masawarqiin madaabaraa jechuudha. Masawarqiin madaabaraa hanga 3,000 jechuudha. Kan madaabaraa jechuudha. Kan kirrii yoo barbaadan 5,000 isiniin jedhee jira. Namoonni bitachuu barbaadan daddafaa bitadhaa isiniin jedha. Akka isin jala hin darbine meeshaa babbareedaa hodhaan isaa ajaa'ibaa ka ta'e jechuudha. Hodhaan isaa ka ajaa'ibaa ka ta'etu jira. Daddafaa bitadhaa isiniin jedha. Akka isin jala hin darbinetti dafaa bitadhaa. Baay'ee bareeddi dhugaa rabbi baay'ee tokko bareeddi ka duratti san qofaayyuu miti kinoo isbiratti illee hin jira jechuudha. Ka kirrii dhufaa jira jechuudha. Osoo isin jedhaan gurguramin namni baay'een ajajaa nuun hojjechiisin naan jettanii turtanii viidiyoo hin gaddaa san irratti yoo gaafadhu 8,000 naan jedhan jechuudha. 8,000 naan jedhan jechuudha. Amma ammoo wanni si xiqqishu gubbaa isa wajjin 8,000 jedhanii anaana ajaa'ibee amma ammoo maashaallah galtee jirti. Namoonni bitachuu barbaadan dafaa bitadhaa isiniin jedha. Uummata jaalalaa uummata kabaja maal kana qofa miti meeshaa kamiyyuu barbaadanii jechuudha. Meeshaa hodhaa irraa meeshaa mana keessaa irraa guutuu isaa yoo barbaadan daddafaa bitadhaa na biratti argama. Akkana babbareeda jechuudha. As keessa dhugaa baay'ee babbareeda jechuudha. Guutuun isaa baay'ee babbareeda. Guutuun isaayyuu baay'ee babbareeda. Isin ammoo ka jaalattan irraa sirshuut gootanii natti erguu qofa jechuudha. Ilma shamaraa ta'ee jechuudha. Ka hodhaan hin heeromni tokkollee hin jiru. Hodhaa barbaachisaa maaliif akkuma meeshaa aadaa barbaachisu hodhaan barbaachisaa jechuudha.
nama heerumi qofaa miti kun kaaniif illee jechuudha. Fakkeenyaaf masoobii daabboo itti fayyadaman jechuudha. Ka biddeenallee akkasuma masoobii daabboo yeroo daabboo garagaraa boota garagaraatiin deeman ittiin fayyadamanii mana keessatti ittiin fayyadamanii geexiidhaaf ittiin fayyadaman akkasuma masoobii biddeena ittiin baafatanii safeedii malee biddeena as baasuun hin danda'amu. Yoo karaa deeman safeedii daabboo irra osoo hin kaa'in deemuun hin danda'amu. Akkasuma gindoo jechuudha wantoota akka namni harcee hin fayyadamne jira harcee irra naqatanii akkasuma jechuudha. Gindoon nama baadiyyaa bichaan fayyadu jechuudha. As biratti ammoo gilgilii jechuudha. Gilgilii baay'ee babbareedu. Madaabaraan barbaadanii wixaani ka gama lame barbaadanii jechuudha. Gilgilii baay'ee babbareedu akkana fakkaatu kanneen yeroo barbaadan bitachuu hin dandeettanii ana bira argama jechuudha. Baay'ee tokko babbareedaa ka gama lama illee ta'ee kaan illee ta'ee jechuudha. Akkaataa fedha keessaniitiin isinii bita jechuudha. Mashallah baay'ee tokko babbareeda dhugaa baay'ee babbareeda jechuudha. Anayyuu baay'ee tokko natti tolee jennaan isiniif waraabee baay'ee tokko jaaladhe jennaan isiniif waraabee isinillee akka jaalattan abdii qabaa. Yoo jaalattan keessan na dubbisuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Asumaan ammoo warroonni viidiyoo keenyaaf haarawaa taatan subscribe godhaa akka viidiyoon babbareedaan nu gadhiifnu kun isin hin darbine akka isin bira ga'uuf. Warroonni ammoo duraan maamila keenya taatanillee hiriyoota teessan irra share godhaati. Akka ammoo isinuma wajjin isinirra qoodamanii bitatan taasisaa isinin jedha. Hiriyoota teessanis share godhaa. Namni kamiyyuu ta'e laayikii osoo hin godhin bira hin darbinaa. Laayikii godhuun keessan viidiyoon keenya akka nama hunda bira faffaca'ee ga'uuf fayyada malee humata akka isinirraa waan hin hir'anneef viidiyoon keenya akka nama baay'ee bira faca'ee laalamuuf fayyada waan ta'eef namni kamiyyuu jechuudha. Namni ijaan laaltan osoo laayikii godhin bira hin darbinaa isinin jedha. Kan ammoo kabajaan isin gaafadha. Warra haarawaa laalullee ta'e warra dura maamila keenya ta'ellee yoo taatan laayikii osoo hin godhin nam tokkochi bira hin darbinaa isinin jedha. Akka viidiyoon nama guutuu bira faffaca'uuf na qarqaaraa waan ta'eef meeshaa babbareedaa akkanaa kan akkuma fedha keessaniitiin isin qabadhee dhufa jechuudha. Isinillee yaada qabdan guutuu isaa koomentii irratti naa barreessuu hin irraanfatinaa. Qeeqallee yoo ta'e hin fudha jechuudha. Meeshaan keenya akkana fakkaata. Akkuma baratame meeshaa ajaa'ibaa meeshaa babbareedaa wantoota ijoollee teenyaaf barbaachisaa ta'e guutuu isaa qabadhee isin dhufa akkuma isin beektan kana. Fakkeenyaaf engadda kirrii isinii bitee ture jechuudha. Kirriin tun aynata baay'eedhaan jira isinillee hin beektanii. Keessumaayyuu ka gabaa keessaa bitanii fi ka ajajaa hojjechiisan garaagara jechuudha. Akkanatti gabaa keessaa ka bitan kunniin baay'ee tokko babbareeda. Garuuyyuu ammoo dhahaan isaa zarzar jedhee shaf godhanii baay'ee akka kirrii jalaa hin finnetti waan dhahaniif jecha yoo itti gadi godhanii baay'isee qunnaa safeediyyuu maannaa manarra ta'a masoobiyyuu haa ta'u masa warqiyyuu haa ta'u hin mul'isa jechuudha. Maaliif ijarra immoo akka kirrii baay'ee jalaan finneef jecha waan akkasidhaaniif hin jira. Amma fakkeenyaaf buleen tun qajeelfamee bereechifamee hodhame kinoota as biraa tunniin ammoo zarza jedhee dhahame dhahaan isaa garagara jechuudha. Garuuyyuu kararriin isaa baay'ee tokko babbareeda baay'ee tokko namatti tolanii namoonni ammoo soofaa garagaraa irraa biffee garaa keessa buufachuudhaaf jechuudha. Yeroo baay'ee biffee keessa isii buusuudhaaf baay'ee tokko namatti tolti jechuudha. Maaliif hin bareechistu jechuudha. Biffee mastaawotii boota mastaawotii saniin yoo keessa xaalxaal goone baay'ee tokko bareechifte jechuudha. Ajaa'ibatti bareechisa hin bareeda jechuudha. Meeshaan achi keessaallee hin bareeda isiillee hin bareechisti. Bifoo wal fakkaata jechuudha. Boota daantiliin boota mastaawotiin jiru saniin boota guutuu osoo hin taane boota xiqqoo xiqqoo keessa xaalxaal gootanii yoo irra buusan baay'ee tokko bareechisa jechuudha. Masa warqisaniyyuu ajaa'iba fakkeessaa baay'ee tokko bareechisa. Akkasuma teebilii garagaraa irra soofaa garagaraa irra akkasuma maal kana qofaa miti tiraasii irrallee buustan baay'ee tokko bareeda jechuudha. Bifa isii wal fakkaattu isiitiin kinoota diizaayinii dhahamteetu jira. Isii sana ammoo akkasii fayyadamtan baay'ee tokko mana keessan isinii bareechisa. Kirriin ammoo hubatii kenna jechuudha. Bakka bareedina kenna masoobiyyuu haa ta'u masi warqiyyuu haa ta'u waan wayitii fi bareedina dabalee kenna jechuudha. Kana waan ta'eef akkana fakkaatti kirriilleen namoonni bitachuu barbaadan kirriinillee wantoota barbaadan ajajadhaa isinin jedha. Inni biraa masoobii biddeenaati. Masoobiin biddeenaa akkuma isin argitan kana jechuudha. Masoobii oriijinaalii baay'ee bareedduu taate jechuudha. Ka gama lamee hojjetame ka isinii fidee isinitti mul'isu jechuudha. Ka isinii bitullee ka gama lame jechuudha. Maaliif erga takkatti bitattan lammaffaa gamalachuu hin dandeettanii. Sadaff lammaffaa ammoo
namni yeroo tokkotti erga bitate lammaffaatti deebi'ee bitachuun yeroo dheeraatti fudhata waan ta'eef namni yeroo tokkotti bitata. Yeroo sana immoo waan gaarii bitachuu waan qabaniif jecha ani waan gaarii isinii bita meeshaa gaarii isinii bita jechuudha. Kana jechuun namni biraa badaa bita jechuu kiyyaa miti dhiifama narraa ta'ati. Namni biraa badaa bita jechuu osoo hin taane meeshaa babbareedaa isiniin jechuu kiyya. Akkana fakkaata viidiyoo kana hoo jaalattanii laayik osoo godhin bira hin darbinaa yaada qabaattan koomentii irra naa barreessaa. Lakkoofsa bilbilaa kee irra deebisnee kennaa duwwaa 972 duwwaa 2519 irratti yoo barbaadan telegiraamii yoo barbaadan imo yoo barbaadan waasaapii irratti heloo jechuu hin irraanfatina. Yaada qabaattan illee barreessaa koomentii irra isiniin jedha. Meeshaa kana hoo jaalattan isrushut godhaa keessan erga haga naannoo isin barbaadanii haga boota isin barbaadanii meeshaan keessan isinii bitame kabajaadhaan maatii keessan bira isiniif gaa isiniin jedha. Meeshaan keenya viidiyoon keenyarraa akkana fakkaata akka jaalattan abdii isinirraa qaba. Horaa bulaa isiniin jedha. Nagaatti.